Oromoon jaarraa tokkooliif maaliif garboome? Oromoon guddaa, Oromoon bal'aa akka Afrikaatti lakkoofsaan saba Oromoo kan ga'u bakka hin jirreetti gadheen maaliif jaarraa tokko ol nu bittee nu ajjeeftee abbaa biyyummaa keenya gantee yoo jettan tokkummaa waan dhabneef. Tokkummaan kun akkamitti dhibe? Ka'umsa Oromoo sirna gadaa ijaarratee hojii qooddatee waliin adeemaa ture sun tokkummaa qaba. Gaafa dachiin ballachaa deemu, gaafa qabeenyi ballachaa deemu, hunduu bakka bakkatti ganda deemetti mootii ta'uu gaafa barbaadu tokkummaan mariin inni jalqabaa sun qallachaa booddee booddees wal ganaa gaafa deemu diinaaf saaxilame. Boodana'oo ijoolleen keenya qabsoo haaraa yoo jalqaban baarotumsaan, haayilee fidaan, sannaa ilikkeen osoo tokko ta'anii jiraatan tokko tokkoon diinaan hin nyaataman turan. Tokko ta'uu osoo danda'anii ilaaf ilaameen mari'atanii mul'ata isaanii tolfatanii ummata isaanii qabatanii hundaa ol immoo waaqa isaanii ganuu osoo hin taane sodaatanii osoo waliin dhaabbannee jiraan waggaa 50 qabsoon Oromoo kun duubatti deebi'aa hin turu ture sila. Tokkummaan nu barbaachisa gaafa jennu humna guddaa waan taaneef waraanuufis misoomsuufis of tiksuufis yaada garaagaraa burqisiisuufis tokkummaan nu barbaachisa. Tokkummaa jechuun waan hundaan afaan tokko dubbachuu jechuu miti. Oromoon sirna dimokiraatawaa addunyaaf kan barsiise, sirna dimokiraatawaa kan beeku waan ta'eef Oromoo bal'aa dhiisaati maatii keenya keessatti yaanni garaagaraa ka'uu danda'a. Yaanni sun garuu ilaaf ilaameen mari'achuu alatti yaada mo'ataa adda baasanii qabachuu alatti wal ajjeesuuf ooluu hin qabu. Tokkummaan Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa barbaachisaadha. Maaliif hoo jettan jaarraa tokko ol yeroo qabsoof afaan keenya ofiin of bulchuu abbaa biyyummaa jenne. Amma garuu dubbiin badee jennaan hidda keenyatu cita. Diinni waan gochuu dandeenyu baree jira. Oromoon gaafa ka'u maal gochuu akka danda'u diinni baree jira. Yaa sabaa, gaabbii dhalootaaf darbu, gaabbiif miidhama ijoollee keenyatti darbu fiduun keenya duratti dhaabbannee tasgabboofnee si'annee mari'annee tokkummaa keenya eeggachuu qabna. Waa'ee tokkummaa isa kaleessaan kaase malee har'a immoo alaallu. Oromoon bosona keessatti walii abboomamee, walii ajajamee tokko ta'uu hin dandeenye gandatti qoodama. Wal ajjeesa. Mootummaa wajjin duwwaa miti kan wal ajjeesaa jiru. Waliinsaa bosona ba'ee kan jiru hundi lagaan gandaan wal qoodee walii abboomamuu dadhabee wal nyaata. Aangoorra baanees tokkummaa rakkanne, bosona keessattis tokkummaa rakkanne, ummata bal'aa kana salphisuurraa woonu gale tokkummaadhaan qabsaa'u, woonu gale baate immoo dachii bal'aa waan qabnuuf qotaa nyaachuu nu wayyaa Oromoo salphisuurraa. Salphinatti adeemurraa dhaabbatanii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Namni yaadus guutuu yaaduu hin danda'u. Kan hunda beeku, kan hunda danda'u, yaada qulqulluu kan namaa kennu inni kaleessa beettan sun Waaqayyoon hafuura nagaaf jaalalaa, hafuura tokkummaa akka nu deebisu, akka isinii kennu hawwiif kadhannaa koo ta'a.
Ergan koni sedafa dinagdet ya saba gafa jijjiramni kun duf biyi kun minda hojjeta toshetif kafalun dandesu liqan biyala humna sheti olture dinagdem biye kana akka afrika bahat lamma fature akka afrika tis akka dagahaba tansan dinagdeen keny baye dubatta fature harro waran nijra tokumanga hate injuru rakongara gara bitamirgatin mudachajira acci kesata ne garu afrika keset economy wotikat afrika ba keset tokofate economy decha tokol gudate economy konna jijira jiru economy magala jijira jiru economy ijolle keny sabi yumara kase barsi facha jiru ijara jirra ijaru duwa sontane badadina biye kana fakki afrika aftawudaf yanu sana galman gahurra humni nidabu dandaw tokoyu hinjiru malif wojetten nuni waqa kenya manne ummata kenya qabanne hattu marra faganne labbe qulqullun ummata kenya tajajilu biye kenya jijiru wanbarbanuf namni waqa qabate sena keset mu'min beku antef mullan kenya yanni kenya rakko garagara mudachu yidanda alet galman gaunsa mamitok shakkitok yunqabu ya ummata labbe gutudan harras akkakaleessa irredadebe sitimu kanin barbadu ethiopian badadinishe hindugoma ethiopian tokummanshe hinegama ethiopian akka afrikat biye kabajamtu biye sodatamtu nitati kunakkantanef tikkaf guddam bitame yali garagara gochu hindanda waqa kenya qabanne himmona hincena mullata kenya hindugomsina nus isinis hillalt har nakamtera labsin ani labsu barbad yan anumata kotif qodu barbad ummani ethiopia gutu kanu bachukab tokumman oromo hinega mote tokumman ethiopia egamu indendaw oromon naga hinqabote ethiopian naga argachu indendes oromon himmiso mote ethiopian misomu indendes oromon hangafa of jijiret biye jijira labsin ko nyarra labsin ko nyarra naga dumatin qabne naga ummataf waqan wali galte qab nagan misoma kenyaf tokumma keny dagak sudandaw har wallagara ethiopia gutuf akkato hawiko yadako naqamterra ummata ethiopia gutuf ibsum barbad ummani wallaga gamami somatin fachati gaha gochu wan indendenyef wallag sababa nageenya dabutin misoma gaha inargatin tureera ya ummata wallaggaf mullata qabna wallaggaf yaada qabna wallagga jijjiruun ibarbaanna yaanni keenya kun kaayyo diinaatiin karaa takkanafneef ummanni keenya oliinte
carraanu fakennu wallaggi jijjiirame akka oromiyaa jijjiirutti mullanni kun akka dhugamutti halkanii guyyaa hojjechuuf isinitti hiqnee gorsa keessan dhaga'uuf nagaa keenya saffisiisuuf gama keenyaan qophii guddaa waan qabnuuf ummanni keenya nu waliin dhaabbatee carraa nuu kennee wallaggaa maqaashee balleessuuf tattaaffii guddaan godhamaa jiru kana maqaa haaraatiin misoomaan nageenyaan jaalalaan hammachuun gurshuun cumboo nyaachisuun akka kaleessaa kan beekamtu akka taatuuf mul'ata qabnaa gaaffiin ummata keenyaaf qabnu waliin haa dhaabbannu ijoollee keenya haa gorfannu qalbii keenya haa jijjiirrannu waaqa keenya haa sodaannu seennaaf tasgabbiidhaan dubbii haa ilaallu miirri nu balleessaa wal qooduu nu balleessaa wal hubachuu dhabuun boriftaan gaaffii keessa nu keessaa gaaffii keessa galuu keenya duratti waa gochuu keenya duratti yaanni keenya sun qulqulluu ta'ee kan ummata fayyadu ta'uusaa baruuf waaqa keenya amantaa keenyaan osoo gaafanne innuu laphee keenyatti nu ibsuu danda'a. Kanaaf nagaa tokkummaa misooma gaafa jennu misooma Finfinnii irraa dubbatamu, misooma Jimmaa irraa dubbatamu, misooma Baahir Daar irraa dubbatamu, misooma Jijjigaa irraa dubbatamu, misooma Walqixxee Arbaa Minci Hawaasaa irraa dubbatamu duwwaa osoo hin taane misooma Naqamtee irraa dubbatamu namoonni dhufatanii dhufanii daawwachuu danda'an dhugoomsuu akka dandeenyuuf ummanni keenya har'as akka kaleessaa nu waliin dhaabbachuu akka danda'u nu gargaaruu akka danda'u ijoollee isaa gorfatee deebisuu akka danda'u gaaffii koo jaalala guddaa waliin isinii ibsuu barbaada. Guyyaa har'aa gammachuu guddaatu natti dhaga'amee jira. Biyyatti hin deebi'ee, sabatti hin deebi'ee, miiraaf hafuura hin beeku. Miiraaf hafuura hin kaleessa ganama beeku. Arguu waan hin danda'eef naa jiraadhaa, naa ulfaadhaa, bahaa galaa, nagaan keessan haa eegamu, diinni keessan haa badu, jaalalli keessan haa deebi'u, eenyummaan keessan, barsiisuun keessan, kennuun keessan, qooduun keessan sun isinirraa hin fudhatamin. Nuu jiraadhaa.